أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. رب سبحانه وتعالى isaanowwan Allaha dhugoomsitan, Rabbii keessan sodaadha jaa Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Dhugaa sodaa Rabbii taate ta fakkeeffachuu fi keessatti gartee sobuun hin jirre, dhugaadhaan na sodaadha jaa Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Sodaa Rabbii Rabbi nu haa kennu. Ummata keenya mee ol seenaa, waan Rabbii nu laaffise waliin laalla. Waan sitrii waan jaamu sitrii waan jaamu waliin laalla. Seenaa seenaa wal sattaruu, wal dahuu jennaan afaan Oromootti. Wal sattaruu, wal dahuu, dahoo walii tahuu, dirree wal baasuu dhabuu ja'a. Afeeraa obboleeyyan islaamaatis. Afeeraan jee baroo nama afeera, afeera, afeera nama. Dhiyaadha, dhiyaadha. Baallama keessan isinii guunnee dhufne. Hedduu dheengadda torbaan dabare mee barumsa maalii isinii haa qopheessuu jennaan, hedduun keessan irra guddaan barumsa waa'ee namaa, obboleetii, obboleessa nama tokko ka dogoggoraan badii balleesse tokko wal sattaruurraa waan akkasii nu yaadachiisii jettanii, gaa sagantaa isinii qopheessee dhufe tana obboleeyyan itti afeeraa, haa itti gartee hirmaatanii irraa qooda fudhatanii. Keessattuu barana beektaa, namni albama ol godhateetuma ol gabbahee wal arrabsuu, ol gabbaheetuma badii namaa dirree baasuun faashina taate, qawwee ittiin wal sodaachisan taate ammas. Waliyaadu billaah. Keessattuu dubartii teenya hedduu dubartii irratti namni jeenomuu jira. Dubartii badii isii jala deemanii mul'isuu, viidiyoo isii waraabanii, gartee qullaa isii waraabanii asirratti baasuu. Duraan dursee kana hundaanuu Rabbiin subhaanahu wa ta'ala hojii akkanaarraa Rabbiin nu haa tiisu. Meegaa kanuma barakaa Rabbi isin haa godhu. Warruma amma jiru kana kanumaatu gaa dhaamsa walii dabarsa. Har'a hadiisa tokko qabadheen isin dhufe, obboleen islaamaa. Hadiisa gabaabaa dha, dheeraa miti, isinitti hin dheereessu. Hadiisa kana keessatti if laallee if qorannee, hadiisa hedduu dubbatu osoo hin taane, hadiisni takkichaan kunuu gahaadha. عن أبي هريرة قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من نفس عن مؤمن كربة من كرب الدنيا، نفس الله عنه كربة من كرب يوم القيامة، ومن يسر على معسر، يسر الله عليه في الدنيا والآخرة، ومن ستر مسلما، ستره الله في الدنيا والآخرة، والله في عون العبد ما كان العبد في عون أخيه. رواه مسلم. رواية إمام مسلم gabaase keessatti, حديث بريدة أبي هريرة أوديفم keessatti، قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Okay، نعم، رسول ربي صلوات الله ربي وسلامه عليه، أبي هريرة أوديسني، ergamaa Rabbii irraa akkana jaan: من نفس عن مؤمن كربة من كرب الدنيا نفس الله عنه كربة من كرب يوم القيامة. Namni cinqii addunyaa tana nama obboleessa isaa, obboleettii isaa, ilma namaa tokkorraa namni cinqii addunyaa tana gartee laaffise jaa Rasuuli sallallahu alaihi wasallam. Nama tokko ha rakkate namni gargaare, nama tokko ha beelewe, ha gartee hidhame, ha gartee ajjeefamee maatiin isaa irraa rakkataa jiru, yatiima haa tahu, namuma cinqaa addunyaa tana, rakkoo addunyaa tana keessatti jaa Rasuuli sallallahu alaihi wasallam, nama tokko ha rakkatee rakkoo isaan irratti miidhamee jiru, maal jee Rasuuli sallallahu alaihi wasallam? Yoo namni tokko nama saniif rakkoo isaa saniif furmaata taheef jaa Rasuuli alaihi wasallam, naffasa Allahu anhu, nama sanirraa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa cinqii aakhiraa, naffasa Allahu anhu kurbata min kurabi yawmi alqiyaama. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa cinqii rakkoo guyyaa qiyaamaa, rakkoo guyyaa Rabbii malee subhaanahu wa ta'aalaa, yawma laa yanfacu maalu walaa banuun, guyyaa qabeenyaa fi horteen ilmaan ati addunyaa tanarratti hortee zarmaanzariin teetilleen bu'aa siif hin qabne, waan gaarii yoo dabarfattee jiraatte malee jaa Rasuuli sallallahu alaihi wasallam. Rabbiilleen guyyaa qabeenyaa fi ilmaan kee bu'aa siif hin qabne, illaa man ata Allaha biqalbiin saliim, nama qalbii qulqulluu, qalbii toohidaatiin, qalbii na argaa fi na dhagayaa hin qabne, qalbii anaatu namarra beekaa hin qabne, qalbii anaatu nama olii hin qabne, qalbii Rabbiidhaaf subhaanahu wa ta'aalaa if gad qabde, qalbii Rabbiidhaaf subhaanahu wa ta'aalaa sodaa Rabbii qabaatte, qalbii gosummaadhaan hin dhaaddanne, qalbii biyyaan hin dhaaddanne, qalbii aangoo qabduun hin dhaaddanne, qalbii jabeenya qabduun hin dhaaddanne, qalbii dhugaadhaan Rabbiidhaaf subhaanahu wa ta'aalaa butamte, ummata qalbii toohidaa, qalbii shirkirraa qulqulluu taate, dalagaa hamturraa qulqulluu taate, Rabbii isaanii qulqulleeysee waan Rabbiin jaalatu hojjetee gara Rabbii deebi'e, jara santuutu guyyaa san nagee baha jaa Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa. Duba guyyaa kana Rabbiin nama addunyaa tana keessatti ati rakkoo cinqii takka rakkoorraa furmaata taateef, rakkoo inni keessa jiru, rakkoo isin keessa jirtu, rakkoo sanirraa baaste, nama waan nyaatu dhabee nyaatatti goote, nama bakka jiraatu dhabee jireenyatti goote, nama gartee dhukkubsatee dawaa dhabee dawaatti goote, Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa qabeenya qabuun, dandeettii qabuun, aangoo sitti kanneen arraan tana ati nama tokko furmaata taateef, Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa guyyaa qiyaamaa atillee rakkoo guyyaa qiyaamaa sanirraa, guyyaa gartee aduun ilma namaa matatti gad dhihaattee hurkisiistee akka dilii isaatiin namni ukkaamamuuf taa'u san, Rabbi sii gaaddisiisu malee hin taane jaa Rasuuli sallallahu alaihi wasallam. Haya, waman yassara calaa mucsirin yassara Allahu alayhi fi dunya wal aakhirah. Nama tokko khaliqii sirraa fudhatee, nama tokko khaliqiin irra jirtu, nama tokko khaliqiin duuda cabsite, nama tokko khaliqiin hirriiba dhoowwite, kagartee ganamuu gusi arge rifatee akka tahu wallaale. Namni gari yeroo gari gizee liqii namarraa fudhate, nama liqii irraa fudhate san ganama arguu sodaata. Wanni jaan mootiin dhiirtichaa jaan nama gartee liqiin inni irraa fudhatee jaan. Namni haga liqii namarraa fudhatee tokko haga nama sanirraa salfatu hin qabu jaan. Nama tokko maallaqa namni irraa liqeeffate, namni jeenallee wanni gaccabsaa liqii nama irraa qabu saniiti jaan duuba. Maaliif? Hattaa yoo ati salaamtaadhaaf nama liqii irraa qabdu kana itti dheeyte, aboo maallaqa na gaafatuu dhufee jee salfata. Maal jee Rasuuli sallallahu alaihi wasallam? Nama tokko harakkatee liqii namarraa fudhatee, liqii sirraa fudhatee, yoo ati arraan tana liqii san, aboo abshir, waa takka hin yaadin, gaafa argatte naa kafalta, takkaa yoo dhiisteefoo, nama jireenya ofiifuu itti ulfaatee jiru, nama ofiifuu waan nyaatu dhabee jiru, aboo liqii maal naa kafaltaa mitiimi, anuu keeti, kabiraatillee ittiin sii dabalaa jettee sanillee dhiifadhu yoo jetteen, yaa subhaanallah, galata ati Rabbii biraa qabdu. Maal jee Rasuuli sallallahu alaihi wasallam? Galatni nama sanii yassara Allahu alaihi. Ati namarratti laaffisteemi, yoo ati nama liqii sirraa fudhate san irratti laaffiste, Nama rakkatee liqii namaa qabu san, liqiin namaarra jirtu tagartee liqeeffatee liqeeffatee liqii mataan baatee akka ta'u wallaale, nama san irratti yoo laaffiste jaa Rasuuli sallallahu alaihi wasallam, yassara Allahu alaihi fi duniyaa. Aboo, Rabbiin nama san, isii san, isa san addunyaa tanatti Rabbiin amrii hunda irratti laaffisaaya. Addunyaa qofaa miti, wal aakhira, aakhiratti illee, ganda mahayyii, ganda boodaa sanitti illee Rabbi laaffisuuf malee hin taane jaa. Waman satara musliman, arra sagantaan deemnuuf asigaa, namni obboleessa islaamaa, obboleettii islaamaa namni sattare hoo jaa Rasuuli sallallahu alaihi wasallam. Namni har'aan tana obboleettii tee ta badii daleyte, obboleessa kee ka badii dalage, badii gartee yoo namni sun irraa toobatee gara Rabbii ni deebi'a jettee irraa kajeeltu, arraan tana Rabbii isaaf araaramuu jiraa. Namni kuni nama gartee badii san irratti jagnoomuu miti, badii saniin dhaaddatu yoo hin taane. Namni sun, namni tokko badii dalaga, aboo, badii dalage san ati qofaatu arke, viidiyoo waraabdee, footoo kaastee addunyaa irratti hin facaasin. Laa wallaahi, hin godhin, akkas hin godhin. Yabbaleetii islaamaa, yabbaleetii islaamaa, yabbaleessa islaamaa, wal sattara. Aboo, ati nama sattaruudhaan Rabbiin si sattara. Ilma namaa ta'ee kan diloyne hin jiru. Wallaahi thumma wallaah, namni qulqulluun addunyaa tanarra dhalate hin jiru. Namni akka dhalatetti, akka garaa haadhaa bahetti qulqulluu tahee jiraatee qulqulluu tahee du'u tokko illeen hin jiru. Namni hin diloyne hin jiru. Obboleen islaamaa, takkaa mucuca arrabaa qabda, takkaa mucuca qartee gochaa qabda. Obboleessoo, obboleettii teeti irratti laaffisii sattari. Yaa obboleessa islaamaa, obboleessa keeti irratti laaffisii sattari. Arraan tana inni obboleessi ati arrabsitu sun sii olitti Rabbii sodaatee caalima tahee addunyaa tana hoogganuu danda'a. Maal jetti jarri Amaaraa tuni? የጠሉት ይወርሳል፣ የፈሩት ይደርሳል jetti. የጠሉት ይወርሳል፣ የፈሩት ይደርሳል። Ka ati jibbiteetu si dhaaluu ta'a. Ka ati gartee waan ati sodaatteetu dhufuuf taa'a. የጠሉት ይወርሳል፣ የፈሩት ይደርሳል። Namticha ati arraan tana tuffattu kun, namtichi arraan tana gartee jibbitu kun, isiin arraan tana waa takka hin beeytu, tuni takkanaati, kuni akkanaati jettee arrabsitu kun, daqiiqaa tokko, daqiiqaa tokko keessatti Rabbiin jireenya isaa jijjiiruu danda'a. Rabbiin jireenya isaa jijjiiree ati jalatti si deebisee isa olitti ol baasee harka isaa si buusuu mala. Qissaa Nabi Yusuf alayhi salaatu wassalaam yaadadhu deemiti. Nabi Yusuf obboleeyyan hallayya darbanii, yeeyyiitu nurraa nyaate jedhanii obboleessa isaanii abbas dhufanii booyanii, Rabbiin Yusuf ministeera godhee obboleeyyan isaa hallayyatti isa darbe san kadhattuu godhee dhufanii, ministeera qabeenyaa diinagdee itti gaafatamaa eega Yusuf ta'e booda gargaarsa barbaada obboleessa isaanii hin beene, obboleessa ta'uu kadhaa itti dhufan jechuudha. Yabbaleessoo, obboleessa kee irraan tana ija tuffiitiin hin laaliin. Obboleettii ta'e ija tuffiitiin hin laalin. Yoo xiqqoo Rabbi ilmii si kennees ilmiidhaan hin dhaaddatin. Yoo Rabbi bareeduminaan si kennees bareeduminaan hin dhaaddatin. Obboleessa kee balleessitee ati beekamaa ta'uu hin barbaadin. Obboleettii ta'e arrabsuudhaan beekamtii hin barbaadin. Obboleessa kee xiqqeessuudhaan beekamtii hin barbaadin. Sheetticha xiqqeessuudhaan beekamtii hin barbaadin. Nama sirra beekaa beekumsa isaa ati xureessuudhaan beekamtii hin barbaadin. Wallaahi thumma wallaah. Feesbuukiin kun irratti ati dhuftee nama ati xiqqeessu san addunyaa akhiraadha si xiqqeessaa beeki. ومن ستر مسلما ستره الله في الدنيا والآخرة jee. Namni obboleessa, obboleettii nama tokko sattare jaa Rasuuli sallallahu alaihi wasallam. Na Rabbi dhugoomse. Rabbiin isa sattaru malee hin taane. Maal jee hadiisa biraa keessatti Rasuulli sallallahu alaihi wasallam? يا من آمن بلسانه، يا معشر من آمن بلسانه، yaa tuuta qalbiidhaan hin amanin, yaa tuuta arraba qofaan لا إله إلا الله jettan jaabar. Yaa warra munaafiqtoota jechuu bar. Warra gartee caybii namaa hin dhoysine. Hedduu warri caybii namaa mul'isu iimaanni isaanii hir'ina guddaa qaba. Hedduu nama namni nama arrabsu as gubbatti bee. Hedduu namni gartee nama waan badii namaa asirratti gabbahee dubbatu munaafiqtoota irraa hilakkaawama. Dhaggeeffadhu, namni munaafiqaa Rabbii biratti irra jibbamaa namaati. Beeki, la'alla namni ati asirratti arrabsitu san Rabbii biratti irra jaalatamaa namaa tahee Rabbiin jannata naqin. Yaa ma'shara man aamana bilisaani, yaa tuuta arrabaan amante، ولم يدخل الإيمان في قلبه، yaa tuuta arraba qofaan amantee qalbii keessa iimaanni hin seenin jee Rasuuli صلى الله عليه وسلم. لا تغتابوا المسلمين، aboo ummata muslimtootaa hin hamatina, ummata muslimootaa hin arrabsina, aboo nama coraa namaa hin nyaatina jee Rasuuli صلى الله عليه وسلم. لا تغتابوا المسلمين، nama hin hamatina jee Rasuuli صلى الله عليه وسلم. Yoo isin gartee arraan tana nama hamattanii, badii namaa jala deddeemtanii, badii namaa qoqqottan jaa Rasuuli صلى الله عليه وسلم, yoo arraan tana nama gartee dirree baastanii arrabsitan, beekamtii barbaada, jabeenya barbaada, mu'mintittii fi mu'mintichallee arrabsitan, isaanawwan Rabbi dhugoomsan aybii isaanii jala deemtanii soqxanii deemtanii kan mul'istan yoo taate yaa Rasuuli صلى الله عليه وسلم, Rabbiin badii tee hattaa ta'ati gartee deeraa manaa keessatti, bedroomii kee keessatti ati hojjette, ta alatti ati hojjette, hattaa ganda biraa dhiisi, bedroomii kee keessatti illee Rabbiin fadihaa si baasaya. Deeraa bedroomii tee keessatti illee Rabbiin achitti illee badii ati balleessite taate, achitti illee Rabbiin family kee duratti si fadihaa si godhaa yaa Rasuuli صلى الله عليه وسلم. Ati ta namaa nama qottaami, Rabbiin tee sitti qotee Rabbiin tee addunyaarra baasa jaa Rasuuli صلى الله عليه وسلم. Kanaafuu ummata keenya, badii namaa namatti hin qoqqotinaa. Waan Rabbii nama badii balleessu yoo gorte, kophaatti achi baasii gorfadhu, kophaatti baasii gorfadhu. Nama san biraallee galata qabda, Rabbi biraallee galata qabda. Walii gallaami? Illaa nama gartee badiin isaa daangaa dabartee, nama nama fixu, nama nama ajjeesu, nama dhugaadhaan hawaasa badii guddaa irratti oofaa jiru yoo ta'e, gorfamee yoo hin dhageenye, gorsitanii yoo hin dhageenye, sun egaa waan isa qabutu isa qaba jechuudha. Laakiin immoo obboleettii takka ta asii dogoggorte, ta dogoggoraan viidiyoo tokko facaaste, obboleessa tokko ka dogoggoree har'a waan inni kun gaariitti fakkaatee dogoggore, ati dalagaa godhattee YouTube kee itti guddifachuuf, Facebookii kee follower irratti guddifachuuf, maal bu'aan ati si qabu? Mee obboleessi kan rabsite maali? Mee rafte, galtee rafta, galtee rafta? Wallaahi hirriiba raftu. Namni muslimaa nama arrabsuun miti ka gammadu, nama kabajuun, nama ulfeeysuun, nama jaalatuun ka gammadu. Obboleen islaamaa wal haasattarru. Waan Rabbii namarraa dhoyse namatti mul'isin, tee Rabbiin namatti mul'isa. Arra namni reefka namaa baadhatu boroo reefka isaa baadhatan. Aangoon qaba jettee aangoo qabdu tana hin dhaaddatin. Follower 1 miliyoona jalaa qabaattu, wallaahi kiraa mana keetii namni sirraa kafalu hin jiru. Atumaa fi rahmata Rabbiitiin kiraa mana keetii kafalta. Dhageeffadhu, hedduudha namni YouTuberoonni, Facebookeroonni nama harkatuudhaaf, maamiloota heddummeeffachuudhaaf. Maali beekamtiin ati harkatte? Beekamtii harkattee maali? Jireenya addunyaa tana keessatti gammaddee jiraatta? لا والله, addunyaa fi akirallee dhabuu deemta. Akkuma warra qananiin isaanii beekamtii harkatuu qofa tahee yeroo rafan kiniinaan rafan san ta'uu deemta jechuudha. Maaliif namni nama arrabsu halkan hin rafu? Dhaggeeffadhu, naa siima. Kiniina lilmee diratee rafa, lilmee isa hadochu. Akkas hin ta'in obboleessoo. Obboleettii Islaamaa, Rabbi sodaadhu. Rabbi isin waliin haa jiraatu. Nageen naa jiraadha. Taana barakaa naa godhadha. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.